Ummanni Oromoo aadaa hedduu qaba. Aadaa kanneen keessaa aadaa uffataa, aadaa sirna nyaataa akkasumas immoo aadaa sirna fuudhaaf heerumaa, aadaa nyaataa fi kanneen biroo kaasuu danda'ama. Har'a immoo kan isin daawwachiisnu godina Baalee bahaatti aadaan uffata uummata Oromoo maal fakkaata? Haala kamiin kan uffatamu? Shamarran haala kamiin uffatti? Akkasumas immoo haadholiin olaata haala kamiin uffatti kan jedhu haati siinqee Aadde Tamiimaan nu biratti argamu isiniif ibsuudhaaf. Aadde Tamiimaa galatoomaa isiniin jenna. Isinis galatoomaa ka waa'ee aadaa Oromoo na ibsisiiftan galatoomaa isiniin jedha. Aadaa baddeen nu kaasuudhaaf dhuftanii nu hubachuu keessaniif galatoomaa isiniin jedha. Tole egaa uffata keessanirraa kaanu ayyooliin haala kamiin uffatu kan jedhu guftaa keessanirraa kaasnee hanga uffata keessan akkasumas immoo meeshaa harkatti qabattan nuuf ibsa. Guftaan kun guftaa jedhama. Akkanatti darbatee Oromoon hidhatee jalaan akkanatti hidhatanii darbatan guftaa darbatan jechuudha. Asiillee darbatanii hidhatanii kun shaashii jedhama. Kun guftaadha, kun shaashii jedhama. Shaashiidhaan hidhatanii faaya aadaa Oromoo calaqqisiisu. Innis shaashiinis. Haala kamiin kan hidhatamu laata? Darbatamee guftaan kun wayita jedhu kun gubbarraan bahee shaashiin akkanumatti irratti bahee hidhatama jechuudha. Guftaa jedhama jechuudha. Guftaa jedhama duuba walitti wannaa jedhamee walitti baqa guftaa darbatame shaashiin hidhatamee jedhama. Kan keewwatan haadholii qofa moo shamarranis keewwachuu danda'u laata guftaa kana? Shamarran hin kaayatan haga heerumanii mana isaanii gulantaa isaanii gayanitti hin hidhatan shamarran shaashii kanaa fi guftaallee hin hidhatan isaan. Haadholii qofatu hidhata. Yeroo heeruman garuu keewwachuu danda'u jechuudha? Yeroo heeruman kaawwachuu danda'u. Kan keewwattan jirtu faaya kunu maalata? Kuni callee jedhama. Faaya aadaa Oromooti. Oromoon dur asirraa qabee haqa asitti kaayataayyu. Amma aadaan babbannaan dhiifame malee aadaa Oromootti asirraa qabee kun marti cufa morma callee isiitti morma cufattee dubartiin Oromoo faaya aadaa Oromoo akkasitti cufattee akkasitti bareechifattee deemti jechuudha. Kanas haadholiitu uffataa jechuudha faaya kanas callee kana? Haadholiitu uffataa haa ta'u garuu quba takkitti akkanaa tana mormarratti hin hidhaniif shamarran illee takkitti lamaan godhattu takkitti hin hidhatti haga gaafa heerumtee jettutti takkitti ma hidhattisiin. Haati ammoo asirraa qabdee haqa asitti cufa hidhatti jechuudha. Amma haadholiin maaliif hafe laata? Callee hedduu keewwachuun maaliif hafe laata? Aadaa sun badeeti. Aadaan Oromoo capheeti. Aadaan Oromoo badeeti. Wanni calleen sun kaayatamuu dhiise. Maaliif badee laata jechuun dhaloota dabarsaa waan jiru? Kaleessa Oromoo jechaan kunuyyuu wayita gabroonfatan uummata keenya gabroonfatu san Oromoo wanni jedhamu afaaninuu Oromoo jechaan kunuu sodaa tahee sababa kanaan. Aadaan Oromoo illee badee cabee sirni Oromoo marti cabee sababa gabroonfataatiin hafe. Inni irraan uffattanii jirtanuu laata? Kunis faaya aadaa Oromoo ibsa harkaan dhawaa harki namaa dhahee jechuudha. Oromoon kaleessa aadaa isaatti harkaan dhahaa harka isaatiin dhahaa faaya aadaa isaa kana hodhallee harkaan hodhatee hodhee gamaa gamana kanallee. Kirrii harka isaatiin dhahee akkanatti kaayyata jechuudha. Maal irraati kan hojjetamu? Kuni jirbii fooyanii fooyaa jirbii irraa dalagama. Kuni halluudhaan kunillee jirbii osoo ta'u halluudhaan akkanatti hallameeti. Halluudhaan hallamee fooya jirbii irraa dalagama. Fooya sanillee harka isaatiin fooyatee harka isaatiin fooyee dubartiillee footi fooya san. Eegas harka saniin shammaanee jedhamee akkasitti dhahama. Meeshaa dhahuun sanillee ofii qopheeffata Oromoo. Guutuun isaa qamisii guutuudha moo kan irraan uffatan qoba qobaatti kan inni qabu? Qoba qobaatti illee akka amma kanaan uffadhe kanatti illee inni uffata guutuu isaallee haga gadiitti illee harka isaallee asiin gahee akkasitti dhahatee uffata Oromoo harka ofiitti waan dalagate jechuudha. Inni irra keessaa duwwaan maqaa qabaa laata qobaatti? Kuni ka gubbarraan kaayatamu qoloo jedhama. Kun ammoo gorgoroddaa jedhama ka jalaan godhatamu kun. Gorgoroddaa jedhama. Inni kun olaatanii dugdatti hidhate? Inni dugdatti hidhate kun sabbata jedhama. Sabbata jedhama. Harkatti kan qabattanii jirtanoo? Kuni waaccaa jedhama.
obbolessa ciicoo saniiti jechuun obbolessa xuunxooti waaca jedhama aanantu itti qophaa'a aanan itti qopheeffatanii aananiin kaayatan jechuun yoo bakka kaayallee dhaqan akkasumatti akka xuunxoo qopheeffatan saniitti qopheeffatanii obbolessa xuunxootiin illee waaca jedhama. Eenyuun ni qabatu haadholii duwwaadha? Haadholii qabata dubarri hin qabattu haadholii qabata. Maal keessa keewwatanii deemu? Aanan keessa kaawwatanii deemu. Aanan keessa keewwatanii deemu jechuudha? Inni sun olaata? Inni kuni siinqee jedhama. Kuni mukarraa dalagama siinqee jedhama. Siinqeen tun siinqee ka jedhamu tun tamakkooti siin tamakkooti awwala duraa awwala uumama makkootu qabate. Makkoon sun ta soofumar jedhama. Soofumar ka amma akka aadaatti laallamu kana. Makkoon sun intala soofumarii isitu qabate siinqeen tun aadaa qabdi kaayollee qabdi. Waan isiin akkanatti dura dagalchite wanni sun isii bira hin tartu jechuudha. Diddee bira tarte taanan bakka san hin tartu jechuudha. Kabaja qabdi? Kabaja qabdi. Yoo waraanni illee yoo dhufe akkanatti isiin dhuftee siinqee tanaan haati siinqee jidduu seennan waraanni sun bakka wal dhiisee dhaabatee addaan deebi'a jechuudha. Walitti deemuun hin ta'uu kabaja qabdi isiin. Kunis siinqee masanii callee faaya aadaa abbaa gadaatiin faaya aadaa Oromootiin faayamtee isiillee siinqee masan. Ishee shamarran hin qaban? Hin qabatan shamarran haga heerumanii bultii qabatanitti hin qabatan shamarran haawwootii qabata. Tole kanan amma uffadhee jirummoo shamarran haala kanaan uffatu jechuudha? Haala kanaan hin uffatu shamarran hin uffatan shamarraniif hin hayyamama jechuudha. Addarrattis callee qabatu? Kunillee callee faaya waan ta'eef shaashii kanatu dhoogama malee shaashii fi nuqusa dhoogama malee shamarran callee faaya aadaa uffata kana waliin hin uffatan jechuudha shamarran hin dhoogamu. Haali uffannaa isaa wal fakkaata akkuma keessan callee qofa garaagarummaa qaba. Callee tokkittiidha kan shamarran uffattu? Kan shamarran uffattu quba takkittii sana qofa uffatti. Akka hawwootii sanitti morma guutanii gaafa dinqa mana isaanii gahanii heerumanii bultii qabatan malee morma guuttatanii akka hawwootii sanitti hidhatanii takkittii quba takkittii sana hidhatan shamarran akka aadaa Oromootti. Shamarran immoo haala kanaan uffachuu? Uffata haala kanaan uffatti shamarran rakkoo hin qabu. Ka harka kiyyarra jiru kuni gumee jedhama faaya aadaa Oromooti. Asittillee kaayatama. Dur Oromoon asittillee kaayate asirraa haqa asitti cufa akkasitti dubartiin isaa kaayattee deemti. Amma waan jedheef kun amma gumeen kun Booranarraa dhufa. Faaya aadaa Booranaati. Faayni aadaa Booranaa sun duraan wayita Oromoon gadaa fi gadin dhiisin hundayyuu wal gaya. Maraa akkasumatti kaayata jechuudha. Uffata aadaa kana tarii laata eessatti kan uffatamu? Uffata aadaa wayita sargii dhaqanillee ima uffatan. Wayita bakka ayyaanni jiru ka ayyaana Oromoon ayyaana kabajataa ayyaanni kabajamullee uffatama. Wayita bakka yaa'ii Oromoon qaba yaa'ii sanittillee ima uffatama. Iddoowwan sirna kabajaa ayyaana garaagaraa irratti illee hin uffatama. Isinoo maal hojjechaa jirtu laata uffata aadaa kana yookiin aadaa uummata Oromoo dhaloota boruuf dabarsuudhaaf hin dagatamaa jireedhaa jirtu akkuma amma ittanuu calleewwan garaagaraa hafaatii kan jiran kun akka hin hafneef dhaloota ammaatiif maal gochaa jirtu laata? Mataa ol qabannee jirra isin waliin taane warra aadaa fi turizimii waliin taane aadaa Oromtichaa san ol qabuudhaaf hidhannee kunoo kaane isin immoo waliin jirra jechuudha. Tole galatoomaa isiniin jenna addisamiima. Ishee galatoomaa isinillee dhuftanii nu laaltanii aadaan Oromoo kun akka mataa aadaan Oromoo ka kufee cabe kun ol ka'uuf nu waliin laaltanii dhuftanii nu waraabuu keessaniif galatoomaa akka nurraan hafne. Kabajamtoota daawwattoota keenya aadaa keenya egaa babal'isuudhaan akkasumas immoo dhaloota kaleessaarraa fuuchuudhaan aadaa keenya babal'isaa. Teekinooloojiin amma jiru immoo kan aadaa keenya balleessu osoo hin taane aadaa keenya kan ittiin babal'isnu gochuudhaan itti fayyadamuu qabna jecha qophii keenya golabna. Turtii keessan nu waliin gochuu keessaniif galatoomaa jenna. Turtii gaarii isiniif haa ta'u.